Ishee obboloota koo nagaa waltanii hundi keessanuu iddoo jirtanitti nageenyi fi jaalalli waaqayyo sinaa eeguu isiniin jedha. Nagaa naa jirtu an nagaa kooti fayyaa kootan jira. Sinirree nagaa fayyaa akkanaa jirtan rabbi irraa abdiin qabaa isiniin jedha. Micayyoo kaleessaa baay'ee nama baay'ee na gaafate jechuudha. Hafuura ishee hin qabu harrumarrii jechuudha. Kaleessa fi har'a hafuura ishee hin qabu. Yeroo meeqa wallaan irra galee ilaale nan dhabe jechuudha. Nama isaaniitirree nama biyyaan beeku nama tokko nan barsiisne lakkoofsa ishee qaxxixaan qabu. Ini deebi'aal immoo ishee asitti fayyadamtu. Isaan qabaa innuyyuu daatan cufaadha jechuudha. Kanaaf hafuura ishee hin qabu isiniin jedha. Galatoomaa garuu akkasitti gaggaafachuu keessanii deebi'aa micoon takka faa wayinii keessaraa keessaa naa barreessite maaloo amma qabnu dhibboo lama lamarree gargaarraa hunduu miidhamnee argannee hunduuyyuu jechuudha. Walirratti ilaallu maaloo hin gargaarraa galatoomi lubbuutii. Odoo hafuura ishee dhageenye inuma gargaarraa amma ta'e jechuudha. Xiqqaadha guddaadhaan jennu walitti taanee hin gargaarraa ture. Garuu hafuura ishee hin qabu jechuudha. Kanumaaf wannan asirratti dhiyaadhee isinitti gallakkisee haasa'uun koo maalidhaaf seetan? Guduufaan ijoollee oo jiraanne farankaa haadha dhabne tana hin arganne boru. Dhugaa waaqaa lubbuu keessan hin baasinaa isiniin jedhe. Dhugaa waaqaa ani ishiin tun jechuudha. Anarree akkuma micoo sanii jechuudha biyyaa ba'ee biyyattuu nan galu farankaatu nannabe suniiti. Dhugaa waaqaa sammuun koo sirrii nan jiru garuu du'aa jedhee yaadne kanan dhugaa kanan godhaa fassilleessa kuni waan namarraa fageechu kadhannaa kiyyan jabeeffadhe rabbii kiyya na gargaarin jedhe kadhannaa koo kanaaf du'a nan yaadne jechuudha. Maalifi farankaa nutti fide malee ishii nuuf finne lubbuun teenyaayyuu farankaan tun hin bittu jechuudha. Farankaan nuti hojjetee fida lubbuun teenya immoo nuun deebitu takkittii dhabamnaan lamana hin deebinu ijoo nu jireenya ergisaa jiraanna jireenya badhaadhinaa hin jiraatu rabbii tokko qofa. Kanaafuu jireenya ergisaa tanarratti dhabnus argannus bakka gammachuudhaan bulu dhugaa waaqaa dhabarrattis gammada. Maaliif gadda fuudha waan ta'eef. Ani ishiin tun dhabee miti farankaa koo dhabee miti du'a yaanne. Hojjedheetuma jijjiirramee baranaa saranaa foor bare ijoo tokkoffaan michiidhaa lammaffaan likkiidhaa. Tokkoffaa irratti adabbii hin qabdu jechuudha. Lammaffaa irratti of adabuu qabda. Boru maalan ta'a isuma santuu natti deebi'aatti of adabda nama taata jechuudha. Ani isarratti jiila argadhee baaspoortii argadhee ishiin irree naa dhufuu diddee gizee meeqan gubate naan jette daldaaltuun takka natti taphatti. Ishiin maal argite hin argineeyyuudha biyya irratti naa dhawwaraa turte naa qabaa turte jechuudha. Namarraa naa fuudhu dhabee makaraa nyaachaa ture. Dhugaa waaqaa jiru ijji ishee na goggoddee mimmaan dhabeetan ija keessaa inni gannaan bu'u malee inni ijji koo na goggoddee mimmaan isa dhiiga bu'uun barbaade. Inni naan bu'u garuu lubbuutii nan baasadee iyyaanne maalifi dhamtuun limaa jettu wayyo bakka barbaaden deemee nyaadha hojjetadhee nyaadha boruu fide farankaa. Fayyaa bichaa nu haa kennu farankaan inni ufti lubbuu keessan hin dabarsina. Dhugaa waaqaa maal abbaa ishee lubbuu keessan dabarsitu. Amma achi baaspoortii san nama naa fuudhu dhabee makaraa argadhee yaa rabbiin jedha. Ani mala sin qabu mana sin qabu malli san keeti manni san keeti. Ati yaa rabbii na gargaariin jedha halkan biyya. Ijoo amma akka xanqi nama akka kiyyaa ammala dhabe. Na gargaari'ama. Olluquun namsiisa jechuudha. Amma fakkeenyaaf taa'an jira mana jechuudha. Odoon taa'u keen gadi ba'e. Oon gadi ba'u mucaan tokko la dhaabbata. Goddanyaa ala dhaabbata suni ollaa keenya. Achii tokko bira dhufee goddanyaadha. Bira dhufee amma isaa ollaa keenyaa san nagaa gaafadde. Achii nagaa gaafannaan inni sunis bira dhaabbata. Maaloo himaa akkanatti haarta yeroo hundee naarta nyaarinii. Lakki birrii boru argamtu naarini dhiisedhen natta na gorse goddanyichi. Achiin bira dhufe suni maal taateedhen akkanatti maal hubannaati akkatti birrii jalaa fixanii micoo miskina sammuu taate jirti zoor jettee jirte beektaase. Ani nagaa gaafadhee deemadhe. Micoo tana lakkoofsa naa kennitu malee edhen. Ergasii natti mate. Lakkoofsa naa kennitu malee edhen. Micayyoon tu zoor jettee jirti. Bannaati micayyoo miskiina birrii jalaa fixanii takkaati zoor jettee jirti. Si jeesti yoo dhadhagaa sitti guurtii ishii zoor jettee jirti. Siin kennuudhaan naa kennitu malee micayoo kana akka obboleettii kiyyaatitti ofitti qabee biyya alaa nan deebisa waan isheen barbaade nan godhaaf. Ishumti
sammuu taate kana tara gaaggaatu malee giddiin qabeen jedhee lakkoofsa kiyyarraa fudhatamu godinyicha sanirraa. Fudhatee achii galgala sannaa bilbile kophaan ta'a gisee maatiin keenya gaxarii jiru warri keenya katamaan ta'an obboleewwan koo biyya alaa jiru kuni ani kophaa kiyyan ta'a hunduu kun tidaarii qabate warri dhiiraa jechuudha. Hin qabu garuu eenyumtuu gisee rakkattan siinaan dhugaa waaqaa dhagaa ittuu isa garaatti achii boodaffaa mucaan kun naa bilbile galgala sanii achii naa bilbilaan ollaan jira bunan nu gan jedheen. Aisilaa ciisa tan argaati yaada daffaamee bo'aara. Nan bo'aa bo'icha bicha mimmaan hin qabu dhiddi kokkattan bo'u. Achii boodaffaa naa bilbile deebisee ammas akkasuman jedhee achii cufate. Achii ganama san nanu kamaa miti. Oonanu kame dhiigeetti taa kanan tufaa. Ukaanatti godhe. Nama shiroobbii naa bitee naa kennuu nabe. Ani kaardiidhaan wannan bitadhu nabe obboleewwata koo. Anirree dhibee jechuudha. Na dhaggeeffadha anarraa barumsa fudhattu. Achii kaardiidhaan wannan bitadhu dhabe sani. Mucaa sun guyyaa takka silaa nattuu hin haasofne mucaarraa lakkoofsa fudhatee seenaa kiyya mucaarraa dhagee shoroobbii naa bitee dhufe. Dhugaa waaqa shoroobbii san naa kenne irraa fuudhee dhuge. Alatti naa kenne ani taa'in jiraa bakka hin taa'utti na waame naa kenne nan dhuge akkattan qabbanaa'e anatu beeka. Anaaf rabbii tokko beeka. Maaliif eenyumtuu hoo miidhamte rabbiin immoo sin gatu. Eenyumtuu hoo miidhame jechuudha rabbiin hin gatu. Dhugaa waaqaa hin gatu rabbiin. Inni nu arga jechuudha. Qulqullina keenya inni handaba hojjetus hundaa masgaba isaati irratti arga waan ta'eef. Amma achii mucaan sun shoroobbii naa kenne dhuge qabbanaa'uu qabe. Shoroobbii dhiisi nama kiniinii naa bituu hin qabu. Achii boodaffaa biyya alaa san paaspoortii kiyyaniitiin irraa fudhatte waa'ee kiyya hundaa dhagee mucichi paaspoortii akkanatti deebisuuf didde minamanedha. Paaspoortii kiyya sani goddanyaarraa lakkoofsa daldaaltu zareedha narraa fuudhanii daldaaltittiitti bilbilee paaspoortii nama 5 moo nama 6 jedhee of harkaan qabaa saatii kam dhufee sitti kennu jedheen saatii akkanaa hojjedheen jetteen amma ana maallaan jedhe naa bilbilee halkan saatii 10 keessa moo 9 keessa kayinaan jedhe wallaani irraan bilbila kee cufattee rafinee achi maallaan jedhaa kun durriyeerin jedha inni warqii gannoodha nama eenyu edheessinitti nama akkasaa garuu inni alatadee yaadaddu hin beekon nama akkasaa dhugaa rabbii achii amma paaspoortii keessan niitidhaan akkasitti ba'ee irraa naa fuudhee zadeedhaan naa fuudhee jedhu. Niitiin hin dhumne sarraatanyitti ishiitti ergite daldaalatti nutti ergite anaana fudhatee deeme halkan keechaa. Bukkeenyi rooba aduu san garuu dubbii dheerachee isinitti naasa'uufan malee bukkeenyi rooba halkan san dhufeet na waamaa bilbilli kammoo chaarjarii naa laafudha. Achii na waamee naa bari'uudhaaf kaajoolle dukkana keessaa dhugaa waaqa. Achii na waamee seexana moo nama na waamaan jedhee ijoollee ollaates lakki namumas waama gadi ba'eedha. Achii gadi ba'ee isaa achii anaa uffadhu ka'e maal bilbila kee cuftan cufiin hin jenneedha. Ana ibsaan naalaa cufate garuu amma halkan keechaa. Makiinaa dhabneet makiinaa daangotee fe'u isa keessa na godhatee Addis Ababaatti toltunne. Niitiin paaspoortii finne sarratanyaa ishiitti ergite. Amma sarratanyaa ishii san ergitee shifeeran sitti hin kennu ishiitti maleedhaan. Achii sarratanyitti shifeera wajjin hin garagarte. Ana harkuma kiyya qabeetta askatti nagatee shumarra duubarra. Shuma duubarra sarratanyitti orseenuu fi barri qabachuu tokkuma orseenne. Paaspoortii kiyyaniitiin hoggaa lama dhiiga boo'ee nama naa fuudhe dhabe san paaspoortii korra naa fuudhe migireeshiniitti na deebisee. Dhaggeeffadha warri dhiiratirree obboleessa kee akka keessanii akkatti karaa namarree. Amma paaspoortii san naa guyyaa 3tti na qaxaranii paaspoortii san fudhadhe ishumatti na deebise. Maaloo naan ergitu ammas hin jedheen. Micayyoo tana akkuma asitti yeroo yalaa gubdeetti qatgootee erguu qabda torbee keessatti deema. Amma na argite gizee san 12,000 deemuu jedha 8,000 malee maal gizee 3 2,200 kaffalle 6,000 achii 8,000 kaffalee biyya alaa san dhufe. Achii dhufe dubbii dheerachee isinitti naasoo asirra naalaa kutaa deebisee isinii waraaba fiidiyoo dhaggeeffadha amma dhuma seenaan ani keessa darbe.